بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبلغ كيا يرو غبابدو تنكيستي وانتي ولي هاسفنو وخطة رسول ربي صلى الله عليه وسلم إيغا عزامني قريش الرئيسانت هماتي تركان في لما فرأتني يوكان مو ملا لما ملا تنجج رسول صلى الله عليه وسلم سنر ملي توكو دار أرقم ابن أبي الأرقم المخزومي من إسا مجا دردرة شابي وقاكو أني تربة manni isaa safaa jalatti argamti. Bakka Qureesha laaltee hin argine achitti dhokatanii da'awaa godhuu isaaniitii fi akkasuma gara Habashaatitti godaan sahaabaa ajajuu isaanii haasofna jecha. Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkuma jenne wanni isaan agartee azaaba Qureeshaa jalaa bahuudhaaf, azaaba isaanii kana jalaa bahuudhaaf tarkaanfiin isaan fudhatan tarkaanfii lama. Tokkoffaan mana Arqam ibn Abil Arqam kana bakkee da'awaa isaanii munxalaqa da'awaa isaanii godhatanii da'awaa isaanii achitti ummata sahabaa walitti qabanii nama isaanitti amanee quraana irratti qara'uu, tawhiidatti yaamuu, waa'ee agartee ibaadaa waan salaataa barsiisuu kanarratti turan jecha. Maaliif akkas godhan? Wanni isaan akkas godhaniif bakka sanitti Qureesha isaan hin argitu. Qureesha bakka sanitti ilaaltee achitti arguu hin dandeettu. Maaliif jennaan manni suni bakkee isaan taa'anii haasayanirraa fagoo waan ta'eef jecha. Tokkoffaan kana. Lammaffaan ammoo Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam eega da'awaa wal qabatanii waggaa 3 booda da'awaa wal qabatanii eega isaan jedhanii azaan hedduu Qureesharraa isaanitti argamee ummanni sahaabaa hedduu miidhamee namni kaasatan, namni lallaafaan, namni nama isaa nama hin qabne achi keessa miidhaman. Kanarraa Rasuulli sallallahu alaihi wasallam kittaa lammataa Habashaa mootii agartee namni biratti hin miidhamnetu jira. Dachii san keessatti namni hin miidhamu, amaanaan ta'a, dachii amaanaati. Mootiin isaaniillee caadila, achitti deemaa jedhanii Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam sahabaa hayyaman. Eegas hijiraa duraa sahabaan nama 12, dhiira nama 12 fi dubartii 4 hoogganaan isaanii Uthmaan ibn Affaan رضي الله عنه مع زوجته رقية بنت رسول الله صلى الله عليه وسلم جارتي إساء هذا منا إساء إنت لرسول ربي رقية ولين جرى هبشاتت كأجيلا جتة ودو قريش نرجين روي سادان لقتني الكن جرى هبشاتت ديمني ربي نساء وافقه دوني قبوفت جرت يابتني هبشت ديمني دچي أجرتي نجاشي كيسا taa'anii achitti nagahaan ibaadaa ofii itti hufan jecha. Kanaaf inshaallah yeroon waan gabaabduu taateef darsii ammaa kana keessatti kanumarratti gabaabsina hanga darsii itti aanu walitti deebinutti. Haazaa wa sallallahu wa sallama wa baaraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.